Itoophiyaan akka Eertiraan loltoota ishee hatattamaan daangaa ishee keessaa baastu akeekkachiiste. Mootummaan Itoophiyaa Eertiraan loltoota ishee daangaa Itoophiyaa keessaa seeraan ala jiran akka baastu waamicha dhiyeessite. Xalayaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaan barreeffamee fi mallattoo ministeera dhimma alaa Dr. Geediyoon Ximootiyosiin ofirraa qabu Eertiraan loltoota ishee Itoophiyaa keessa tursiisuun kan dubbii hammeessu ta'us ibse. Xalayaan kun dhugaa ta'uu dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaadar Nabiyaat Geetaachoo miidiyaa garaagaraaf ibsa kennaniiru mirkaneessaniirus. Xalayaan afaan Ingiliffaan ministeera dhimma alaa Eertiraa Usmaan Sahalee Muhammadiif barreeffamuu agarsiisu kun Eertiraan loltoota ishee Itoophiyaa keessa qubsiisuun hidhattoota Itoophiyaa keessa socho'anis tumsaa jirti jechuun himata. Loltoonni Eertiraa wayita waraanni kaabaa Itoophiyaa eegalu raayyaa ittisa Itoophiyaa deeggaruun humnoota Tigraay lolaa ture jedhamuun himatama. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad kora paarlaamaa biyyattii Kibxata guraandhala 3 2026 ta'ame irratti wayita haasawaa taasisan loltoonni Eertiraa naannoo Tigraay keessatti dhiittaa mirga namoomaa raawwachuus himaniiru. Hariiroon Itoophiyaa fi Eertiraa sababa Itoophiyaan ulaa galaanaa gaafatteef osoo hin taane yeroo waraanaa waan adeemaa tureen rakkoo seenus dubbatanii. Waraanni Eertiraa Tigraay keessatti badii raawwataa ture mormoon irra deddeebiin jila gara Asmaraa erguu dubbatan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad. Akkasuma Aksum dabalatee ajjechaa raawwachuun yeroo jalqabaaf waraana Eertiraa kan yeroo waraana kaaba Itoophiyaa isaan dura dhaabbatee himataniiru. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy wayita waraanni geggeeffamaa ture sanatti loltoonni Eertiraa yeroo qabeenya kana saamaa kaan ammoo barbadeessaa akkasumas namoota ajjeesaa turanitti Itoophiyaa waliin wal dhabaa turuu kaasanii. Baaleenis booleenis ulaan galaanaa argachuun hin hafu jedhanii Dr. Abiy Ahmad muummichi ministeeraa. Waldhabdeen keessaa hammaataa dhufe sun amma gaafa waliigalteen Pirooteriyaa mallattaa'e waraanni dhiiga dhangalaasaa ture dhaabbatee Eertiraan waraanni maaliif dhaabbataan ifatti mormite. Eertiraan dubbii gaggeessaa Itoophiyaa kanaaf deebii kenniteen mootummaan Itoophiyaa yeroo waraanichi gaggeeffamu Eertiraa galateeffataa fi medaaliyaa badhaasaa ture. Amma Eertiraan maqaa balleessaa akka jirus ibsite. Egaa yeroo waraanni kaaba Itoophiyaa adeemsifame waraanni Eertiraa waraana Itoophiyaa bira goree loleera. Waraana kaaba Itoophiyaatti gaggeeffame irratti Eertiraan waraana bobbaasuun yeroo mootummaa Itoophiyaa gargaaraa turtetti muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad mana maree bakka bu'ootaa irratti dhiyaachuun Eertiraan Itoophiyaaf oolmaa guddaa akka oolte dubbachuun ifattis galateeffatanii turanii. Qondaalonni waraanaaf siyaasa olaanoon Itoophiyaas irra deddeebiin loltoota Eertiraa fi mootummaa Eertiraa jechuun galateeffataa turanii. Waliigalteen Pirooteriyaa mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduutti mallattaa'uu hordofee walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi Eertiraa gidduu jiru laaffatee wal jajuurraa gara wal balaaleffachuu fi wal garaaffachuuttis cehe. Xalayaa ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa guraandhala 7 2026 akka barreesse ibsu kun humnoonni Eertiraa erga karaa daangaa waloo keenyaan lafa keenyatti ce'anii qubatanii turaniitu. Mootummaan Eertiraas hidhattoota adda addaa Itoophiyaa keessa socho'an tumsaa tureera. Tumsaas jira jechuun himata. Sarbamni daangaa fi birmadummaa biyya keenyaa kun akka dhaabbatu haalonni akka sirratan waamicha dhiyeessaas turreerra. Garuu Eertiraan waamicha kanaaf bakka hin kennine jedha xalayaan kuni. Guyyoota dhiyoo as taateewwan mudataa jiran ammoo Eertiraan dubbii qabbaneessuurraa dubbii hammeessuu filachuu ishees mul'isa jedhe. Loltoonni Eertiraa karaa kaabaa bahaa Itoophiyaan seenuu fi kallattii kaaba lixaan ammoo hidhattoota faana shaakallii fi leenjii waraanaa gaggeessuu himate. Xalayaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa kunis gochi Eertiraa kun dubbii kakaasuu qofa osoo hin taane weerara kallattiin raawwatamaa jirudha jechuun himata. Gocha fudhatama hin qabne kana hambisuuf mootummaan Eertiraa loltoota isaa hatattamaan akka daangaa Itoophiyaa keessaa baasuu fi deeggarsa hidhattootaaf taasisu kamiyyuu akka dhaabus gaafateera. Xalayaan kun seenaa hariiroo biyyoota lameenii walakkaa jaarraaf waraanaan kan wal qabatu ta'uu kan eere
Xalayaan kun rakkoo waggootaaf hundee jabeeffate kanas marii fi marabbaadhaan furuun akka danda'amus eereetti jira. Mootummaan Itoophiyaa akka walabummaan daangaa fi birmadummaan biyya isaa kabajamuuf gaaffii gaafateef yoo deebii sirrii ta'e argate dhimmoota dantaa biyyoota lamaan ta'an hundarrattuu mari'atee waliigaluuf qophii ta'us ibsa jechuudha. Mariin taasifamu kan karaa buufata Asabiin Galaana Diimaatti bahullee akka dhaabu dabalatu ibsee xalayaan mootummaas Itoophiyaa kun jechuudha. Hariiroo fi muummicha wal kabajuu irratti yookaan immoo michummaa kabajuu irratti hundaa'e kan uummata biyyoota lamanii waan hedduu waliin qooddatu akka mirkanaa'uuf mootummaan Itoophiyaa kutannoo akka qabus xalayaa kana irratti dubbateera. Mootummaan Eertiraa xalayaa kana miira gaariin simachuun haalonni rakkoo hammeessan soroorfamuun gara nagaa fi badhaadhinaatti akka ce'amu abdii qabu ibseera. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa egaa akkasii xalayaa kana irratti gama Eertiraatiin hanga ammaatti deebiin hin kennamne. Kun Gonfoo Miidiyaadha. Miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan subscribe godhaa. Egaa hiriyoota keessaniif namoota bira akka ga'uuf sheerii godhaa isiniin jenna. Guyyaa gaarii qabaadhaa.